waa'ee ganda kennaa isin galchu yaanii ari'anii ijoolleen hedduun dhufanii nutti booyanii keessan jennaan ilullee anattillee qalbi haqa ganda akkasin nama arrabseetiif kan nama arraafu ganda kan jettu ani ganda kiyya bakka bu'eetii miti. Godina Jimmaatitti karrafamtanii achi dhiittanii nayyuun beeku badna arrabsaa ture satrii kennarraa baase bakka waa'ee kiyyaas. Sinarrabsine dhiyeessi Dr. Biiftuun sinarrabsine sinarrabsuani nama waa'ee haqa gaafadde ijoolleen Oromoo hundi isaanii warra jala jiranii ni beekanii hinarrabsine mucattii kana akkuma nama ofirraa galchedhe malee. Anarra ballee yoo nama arrabse waaqachuun beeku zaahiruu namatti himaati. Ani wanni kun ganda jalatti kan deena jiran tokkummaa bira dhaqanii gaafatanii jennaaniin nu akka ijoollee arsiitti waa'ee ijoollee arsii keessa galuu hin qabdu singalchuu jedhanii keessanii itti dawwalee gaafate jennaaniin nu ufii walirraa fudhannaa ufii wal nyaanne wanni si galchu hin jiru jedhanii. Achirratti ijoolleen hedduu dhufanii naa gaafadhu jedhaniitiin keessan itti dhaqnee namoota hedduu gaafanne. Guyyaa hunda jaarsummaa jedha yoo nama suuraa isaa ol baaftee qajeelchu taate. Waan kana ammoo hayti kun bahuu qaba hawaasni kana booda namni kana booda nyaatamullee irraa of eeguu qabannee qabsoo kana eegalla jechuudha. Namni nama takkallee jibbaaf yookiin ajandaan waan kana kaasallee hin jiru. Ajandaan kiyyallee waa'ee kanaa miti. Waan adoo fadhu namni kamuu hin beeka asillee ni beeka jechuudha ajandaan of sigalee. Kanaafin haqa gaafanne asirratti immoo asli wanni jechuu barbaadu tokkoffaa Dr. Biiftuun guyyaa waan kana xumurtu guyyaa waan kana galchuu dandeettu asirratti erga dubbatte waan atamma jette irratti 500,000 ol yoo ta'in himannaa Biiftuu irraa fuudhinaa jette. 500,000 miti 10,000 illee yoo ta'e haqa namaati yoo gaafataman rakkoo qaba. Amma atiin 500,000 nyaatamtee fi aniin 10,000 nyaatame tokko miidhaa irratti dura miidhaa gurguddaa san baraartee kaatee xixiqqoo itti aanu tarta. Abbaa guddaadha ka. Saniif amma haqummaa saniifi siigalee haqummaa sana osoo hin taane karaaluu qabnu dhugaa hunduu haqa namaati. Garuu dura biyya wayiitti balaa yoo bu'e bari ibiddi yoo qabate dura ibiddi dhaanfamee ka'eetiniin raashinni kennamaaf. Sigalee sariif siin jedhe guguddaa kan deebifnaa barbaadetti dura baraarran. Ilaa tokkoffaa irratti baraaru yoo taate isii guutumatti baraaru akka dhumaatitti akka fudhiitutti takki immoo gabbaatee hin qabu jettee iyyattee Oromoo waan fale faluudha malee hanga dhumaatitti namni qarshiin 10 illee 5 illee jalaa nyaatamte akka isaati garaan ni gubata beekadhu. Sigalee namni isii mallaqa nyaatte biyaansi yoo xiqqaate namni qarshii 80,000 gadi Biiftuu himatu tokkichi hin jiru. Nam 30 ol keessi himatu. Kenne abbaan naa gaafatu cadhin beektu ati zimmee ija ismee mucaafan. Gaafannaa hin keessan ariyaa jirta. Wantoota mirga dhala namaa taanee ushuumnee jedhanii bar jarri kun. Biiftuu. Asli ufii ushuuman eenyu isaan shuumate lammaffaa irratti immoo falmattoonni haqaa takkaayyuu inkijibiin ani kijiban jaalladhu inkijibiin Attu si komando tuftum tu nuti warra dhugaa akkami shuumamuu dadhabnee nu dhoru mirga qabna. Waa tokko inni barbaada. Asli na dhagaye maal jette asli narraan dubbatu abbaan barbaadan itti maddaa Mubaarak yoo dubbate biyya kana keessatti jira guyyaa takkitti afaanii fi funyaan isaa qabsiisee waan barbaade godhuu dandayaati. Bakka birallee deemtee yoo na himatte ani feemasii hunda wal beekaan feemasa ol baatellee yoo hiite namni si dhaga'u takka hin jiru jettee. Jadi tak kecu, sigale, botte imam botte nanti macam jettin, isin famous mana serat isin ufdor satu rani nuti mall, nulle hawa sabirat tak mesin dageti kam dan kana dageti kam na dageti kesani fayadam tani ujolle mila jirtan jechu, hanna kana mo namni hatu dageti miti aslim folorsi milera to konfi kuma de pafruka bukulle yo hate nuti gabbane masat lechu, hak anamati wantef, ati mo hak hatte kana. Namni amanee birilatti kennu. Atten jedhee niisiin jedhee bara hanna aski afaan isaa qabe Doktor takkatti yaada kenna doktorila takkatti bilis waan godhu mucayyoon bareeda dhufta amantee miti bakki anaaf nuti waliin galle kana booda ani qulqulluu nama afurii achi kabiraa yoo dhufe natti hin dubbatinaa jettee tuumaarti nuti ammoo kana kafaltee dhiiftee nuti dantaan qabnu akkuma himna. Yoo namni ilaal Dr. Biiftuu dhimma sirraan qabu warra balqaa baadha. Walillee hin beeknu akkaasillee dubbisee hin beeku akkanuma wal argina atillee na dubbistee hin beektu walitti hin kalooyinu akkanatti wal beeknaa jechuudha. Dhimma nu sirraa qabnu takkatti kun guyyaa kana rabbiin nu oolchin ajandaafillee si soynu nuti. Waan haqaatiif si soynu.
Siyal rabbi nun olchin muslimaa miti sirraa waa takka hin qabnu jibbaallee hin qabnu jechuu barbaadeet ati ammaayyuu haqa amante erga amante ammoo bor namni dhufee ragaa wajjiyyoon fide isiin kalee nama afur kafaltee dhugaa ofii baaftee jennee sin dhiifnu kanuma siin jenne kan ammoo ati hin barbaaddu natti hin dubbatin nama afurii kafalee jedhaa jiru kanuma dhufufa. Tokko mana murtii godina jira abbaa Jawaar arfan dhaggeeffadha amma ishee dhimma galchatti ana yaada isinii kenna dhaggeeffadha hiruuki usme boonaa baale hundi keessanuu namni as jirtan doosen isii aga baatii 12ffaa guyyaa 10 cufaadha yoo himatanillee biratti qaba galmeessa doosen Dr. Biiftuu birrii takkarra haa ta'u miliyoona takka haa ta'u aga baatii 12ffaa guyyaa 10tti waadaa kana galmaan geettiif galmaan hin geettu arginuutti hattuun Dubaay keessa miliyoona doozee isii cufa. Samboota guyyaa beellamaa san yoo himannaan jiraatellee guyyaa sana kumarraa kan abbanne isinlee risiitii fidde maali galchuu dura warra isiin himattellee warra birrii irraa qabu warra isiin amante kanallee isaaqin dureetti najaatiin kanneen finne guyyaa beellamaa sanitti jara kenna 50-50 barbaadda immoo muluu barbaaddan jenneeni gaafa isiin birrii qopheeffatte sanitti himanni birallee yoo jiraate guyyaa saddeeti sanuu biratti qabaa malee ol hin baasina agasi cufaa doosen Biiftuu. Nooftaa akkanatti. Ayyee fudhanne asi. Dubbachuu barbaada yaada tokko. Beenu na baas. Fudhanne ayyee. Yaanni atamma jette kun waan sirriidha. Ati asli waan kana ofirratti fuutee akka nam tokkotti mucattii tana silkii namarraa hin kaaftu yoo asirraa bu'e warri waa shakkalu kun jechuudha. Silkii ijoollee tanarraa hin kaasan. Asumaawwan itti dhaamtu guddaan ijoolleen isaanii kun haqa isaanii haa gaafatanii birri silkii warra biloog goote fi warra irraa kaasuu diddillee hundaa wakka irraa kaaftu yoo gochisiisuu dandeette rakkoo hin qabu nuti leeyina. Ndeen abbaa murtiiti malee jaarsisiiti miti bara. Asli mucaan kun akka waa'ee kee. Nama akkamitti gaafattee haqa ishii na arrabsanii ka'anii bakka ans kabaja kan keessa keessa taa'aa baay'ee iluun akka waan fedhe asli waan fedhellee onaan jedhe iluun iktiraamaan dubbata sii galtee wanti iluu irraa hiikoo madhe tokko yoo jiraate nama wal beeynu dhufee takka nan gaafanne saniif zimmadhee laalaan ture haya. Tokkummaa fi mucaan kun akkanarraa hin dubbanne bas waa'ee kiyya keessatti akka jedhu kun lamaan hin dubbanne. Viidiyoo keenya bakkee nuti seerrabsine fiduu hin dandeettu soo fidi siin jenne sin arrabsine akka gaafachuun immoo haati ati natti ati tokkummaa waa'ee kiyya irraa hin haasayin. Waa tokkitti si dubbisu waa tokkitti dhiifamaa oolu. Waa'ee kiyya hin dubbatin. Oyaa doktora diktaatara nuti hin ta'in akka obsa isinirraa dhoggaara. Sabaa keessatti laatameeqa dubbataa jira jala yaada siinan fudha sirraan dubbaddu abshiratti. Reefan hin dhufaa wantan si gaafachuu barbaade ani hin beekti narraan dubbatiisa jette irraan dubbaddu ani nama ji'a tokko guutuu karaa keessoo kadhatee ragaan qaba waan ta'eef ji'a tokko guutuu wanni sin amma dhuftan kuni maallaqa hunda irra Raakkayyuu namatti bira jiru. jalqabas tuunan hin baafne hundinuu irra jatee dhiiseeraa jira sun rakkoon qabdu. Tokkoffaan asiruu baannoo Isaaq nama jedhamu galmeessiteetta jira sun Isaaqi 208 kan jiru jechuudha. Inni lammaffaa Nazuu jedhamti birri 70 biraa qabdi risiitii qabdi jechuudha. Akkasumas risiitii qaba jedhe garuu natti hin ergine himateen hin dheessite isaa Nasiruu Zeenuu jedhama birri 70 irraa qabaa sadan kanadha. Ammas kan himate immoo kan ragaatti hin qabneef kan eenyuun taane dubbachuu hin danda'u maaliif kana waliin dubbiin amma wal galteerti. Atillee sadii jettee isiin afur jettee ilullee wal galteerti dubbiin biiftuun fagoo hin jirtu isa intala